Ashana kabajamtoota fi daawwattoonni abbaa irraartutu marti keessanuu akkam nagaa jirtanii jecha haadha keessummaa ajaa'ibaa qabdu. Keessummaa sunis maal jettanii gurgurattanii odoo ani hin beekin kana jaalatee na yaadee biyya keenya dhufee jira. Haadha gaafadha garanumaa kan kennedha. Obbo Oyyamaa jedhama. Diraamaa kan fuulduratti illee TikTok irra hojjennu keessaa kan nuti tolaallee yaada nuuf qabdullee nuuf hin Drama keessan keessa kanatti tole gaafa haati daraartuu gabaa baatee ookee paastaa bittee isin loltanii baay'ee namatti tola isin ookee paastaa bittee gaafa galteessan keessattuu. Wanni ajaa'ibaa wayii natti kun nyaatteen beenu bittee galee ookee paastaa mal mi'aan namni jabaan bahe marti mal bitataan irra wal fixan badaraartu ookee. Bisa argannaan garaan keessa galaf jedhe san baay'ee namatti tola itti fufa akkanumatti isinin jedha baay'ee namatti galatooma isinin isin waan ni jedhamta. Ani Abdurrahman Bariisoo jedhama. Godina Arsii Asallaa irraa dhufne isin daawwachuu dhufne hojiin keessa sirri bareedaadha midhaagaa jalqabaa gadhumaatiin namatti tola keessaa ka filannu hin qabu. Kana caala isinitti taatudha. Isin waan ni jedhamta. Anis Muusaa Kadeerin jedhama. Isaan wajjin dhufne jechuudha. Diraamaan keessan gootumattuu baay'ee namatti tola. Kana caala isinitti taatudha. Hundumtuu baay'ee gaariidha. Jajjabaadha. Itti fufaa isiniin jechuu barbaada. Kamtu isinitti tola san keessa? Hundumtuu keessattuu kan ookee paastaa sun baay'ee na gammachiise. Baay'ee na kolfisiise. Baay'ee gaariidha. Kun kana caala isinitti taatudha galatooma. Ayyee kiyya maqaan ta'a galgal jedhame aanaa digaluufti ijoo magaalaa bulchaanaa irraa dhufe. Diraamaa keessan keessaa diraamaan natti tole. Diraamaa mana abbaa murtii dhaxxanii ragaa namaatiif deemtanii dharaan birrii isinii kennanii birrii san hin barbaannu nu dhugaadhaaf jira raafna jettanii isin raddan birrii san deebisan santu sirriitti natti tola. Dhalfadhinaan guddatus hin dubbatin. Waa kabajamaa abbaa murtii keessaa qaban takkana oolu birrii kan kee oodha asfinnaal daraartu birrii nu bikee nufi kabajamaa abbaa murtii dhiifama nu godha kabajamaa abbaa murtii balleessaa qabna dabuu waan kana nu balleessaa qaba dhiifama akkana seena kabajamaa abbaa murtii birrii nu bikee nu Ayyee kana caala isinitti taatudha galatooma. Ayyee jallee obbo Abdulqaadir Bariisoo jedhama. Anallee diraamaa keessan keessaa diraamaan baay'ee mul'u natti tola. Diraamaan keessan natti tolu diraamaa yeroo caatii isinii bitanii manatti qamaatanii oduma isin qamaatan harrii isin jalaa yaafatanii yoo ati gabbaatu harriin hin jirtu mi'a daraartuu nagga fiigi harriin tiyya bineensi bixee fennaan lakkii harriin ta'e bineensi fidhee nama yaafatee bineensi ati daraartu. Nola kana dhufa abadi. Isa hadra. Sifasin basi kabu dem tu lafaran le ka kuti hadra shokol hadra ati kunulla isa wata kadri hadra kufara kita demati juba ati kapsisa rukurru sadeti avurteti bati baba kalchati walgeti malka daddachati David sira qabatu ba Ila abbaa daraartu harra tante bineensa ho'iitunyaan waraabessa ho'iitunyaan nama fudhate malee namatu argituudhaan akka itti ulaayu jalaa bananiitiin. Kana diraamaa kana natti tolaa jechuudha. Kana caala isinitti taatudha. Ayyee kiyya Diittaa Abdulqaadir jedhama. Aanaa Asallaa irraa. Diraamaa isin hojjettan mul'uun baay'ee das nama jedha keessattuu kan wayitii miizana dhattanii midhaan safartanii luka isa irraa buusettuun baay'ee takka natti tolee. Gama sinoofi gama Jaarsana filee gara zeeroo kana noofi gara shittanaa kan oofu. Garana barreeffama. Gara sinoofi hin jiraan jiru. Maa jabba jaarsana ati gidi mara. Bara illee sirra gabus jala kanaan namni hin jiran. Daraartuu laga masanii akka irraan kaan achi madaal achi daal. Kiiloo 10. Baay'ee isin jaalannaa isinin jedha. Ayyee kana caala isinitti taatudha galatooma. Kan keewwan jedhama. Maqaan kiyya Abdurrahmaani. Gaafii inni addi diraamaan hojjenne TikTok irratti illee hojjenne keessa kamtu sitti tola nu ibsi yaada nu qabdullee nutti. Diraamaan keessa marri isaatu hedduu bareeda. Akkaataa isii itti hojjetan hedduu bareeda. Kan namatti tole hedduutu jira. San keessaan tokko horiin qeeffadhi tokko ka gaafa mana bunaa dhattaniiti qarshii kafaluu irratti wal dhabban tokko. Birrii kootuun kafalinii sadeemti. Birrii maali? Kan bunna kan itti duddan. Sila malakka honta malakkaan gentana birrii na gurgurtaati. Maal kunuu Jenne abbaa daraartuu ta'an jedhe geetti amma birrii horaa kenniif namni nu kolfa.
Amma nutu buna danfisaa jiraachaa jirra. Badameettiin waasi hima. Oromoo hoo nyaata nyaanna seenaan jettu buna humnaa seenaatti malee buna gana kabajaa taatee aga malakkaa geettana birri nu gurgurtu. Isatti natti tole hedduu irra deddeebi'ee ilaalaman sanii hedduu bareeda jawaadha. Kana caalsinitti haa tolu galatoo. Galatoo. Garuu abbaan taara daree irra fuudhu maali dokta? Maasa na goonu mataa rukkubaadha amma odoo argadhee fuudhu. Birrii jaallatanii lafa kaatu. Ka birrii qabdu odoo argadhee fuudhu amma. Birrii maal duraatu nyaattee fitte dhani maal hin goote? Ammallee nyaadhee fitte. Haadha daree irratti fuudhu. Fuudha odoo argadhee. Yoo sheelaa heerumtee. Soosiliin akka. Yoo sheelaa heerumtee isin akka. Haalumtu amma birrii qabdu fuudha. Hayyee kabajamtootaa fi daawwattoonni keenya marti keessanuu inni koomentii silkii irratti illee koomentii yaada qabdan isin nu barreessaa.